maaliif Iiraan irraa lolli akkana dafee dhaabbate gaafii namoonni hedduun gamaa gamanaa gaafatu jiran irraa tokko maaliif daddaffitti akkanatti irraa dhaabbate yahudaaf nasaaraa jala hin deemina aduwwii tiyya saahiban godhatina sunnaa isaaniin hordofina godhata keessatti warri gariin warri akka isiin dhabamtu barbaadu gaafii tana gaafatan warri ammoo dubbiin dinqisiiftee maaliif dhaabbataa dhiiroo wanni lola dhaabe maalii jechumaaf barumaaf warri barbaadus ha gaafatu jira sababni lolli kun daddaffitti akkana dhaabbateef asbaaba sadeen irraa sababni duraa maali Iiraan sababa qarqarri bishaan Hormuz cufameen to'annaa guddaa jala oolchitee bishaan kana doonii ariifachiisaan ceetu akkaan ceetu xixiqqoodhaan bahara guutuu keessa facaaftee dhuunfattee turte. Akkasuma ammas waan markaboota sodaachisu adda addaa bahara keessatti illima adda addaa gootee turte. Wanni kun ciftuuni maal godhe? Manaca idkhaal as-silaax al-jadiid meeshaan haaraa akka khaliija as hin seenne godhe. Yoo meeshaan haaraa inni bakka tana hin seenne waan biraa waan dhawaniin hin qaban. Dubbiin tuni hudha isaan qabde akka jabaa. Sababni duraa kana. Sababni lammadaa sumuudu shacbi Iiraanii. Ummanni Iiraan wal qabatee tokko ta'ee sabrii guddoon obsa guddaan dhawaa dabarte dila kana obsanii wal qabatanii akkaataa itti firraa qolatan tattaafachuun isaanii kun if booda deebise jira. Hanga eessaa meeshaan dhufti fin'ee jedhanitti meeshaan hoggaa dhumte jedhan haarayumatu as baha. Obsuu sanii wajjin kaambiilee jirtu ta dur hin dhawaminillee akka gaaritti wal qixxeessan dhawanii. San malee ammas laadaaraata adda addaa kasilaa rookeeta isaanii qolatu guututti dhabamsiisan. Kun hundinuu maal fedha? Laadaara haaraya fiduu, meeshaa haaraya naquu, qarqara bishaan Hormuz kana haarayatti osoo lolan eegalle, osoo lolli itti hin fufne to'atuu barbaadaa kanaafuu daddaffi dhaabuu qabne jechuudhaan dhaaban. Qabxiin lamadaa tana. Sadaffaan waan xiinxallurraa maali? Labsa tokko baafte mootummaan Iiraan. Maal jette? Sanastahdifu jamiica al-usuuli al-Amriikiyyaa jedhan. Waan hundeen isii Ameerikaa irra guutuun dhawamuu qaba jedhan. Hoteellan haa ta'u, sharikaa adda addaa haa ta'u, NGO'ta Ameerikaan hoogganu haa ta'u, wannummaan faranjirra ra'u hanga gartee manneen hospitaalaatti wanni maqaa isaan dhawatu tokkolleen akka hin jiraanne jedhan Khaliija keessa. Hunda ni dhoowwine jedhan qophii dhawuuf. Dubbiin tun hedduu isaan rifachiifte. Kanaafuu maal jedhe namtichi Abbaas Araaqjiin at-tasciidu yuwaajahu bit-tasciidi jedhe. Oowwisuun lola finiinsuun finiinsumaan deebisaa goonaaf jedhe abadan. Dubbiin tun hedduu mataa isaan dhukkubsite wareersite. Qabxii tana biraan ammas ta biraa hoggaatti daballe wanni lola dhaaberraa baabul mandab wanni jedhamu madiq baabul mandab wayim yaani khaliija baabul mandab wanni jedhamu bahara diimaan hawsiyyoota guutu to'atame. Kaampaniin adda addaa ta Sacuudii Arabiyaa dhawamtee jirti hawsiyyootaan. Yanbuucitti dhawanii jiranii, Jiizaanitti asiin dhawanii jiranii, Araamkoo guutu balbadeessanii jiranii, eerpoortiin Abahaa dhawamee jira, biyyoota kana guutu barbadaa'e. Wanni kun guutuun maal godhee Ameerikaan achi deebi'ee hisaaba isaa herrega isaa haareetti herregate. Herrega kanarratti dhaabee jechuudha. Kanaafuu wanni sadeen gurguddaan kuni sababa itti Ameerikaan daddaffitti lola kana dhaabde irraa tokko jechuudha. Fuulduraaf itti fufti. Lolli khaaxifatu itti fufaa akka amma dura dubbannetti ariifachiisa jechuudha daddaffitti keessa dhawaadha yoo jiraates. Sanii alatti ammoo waan amma mul'atee faranjii rifachiisirraa maali? Eerpoortiin guutuun Iiraan keessa jiru keessaa eerpoortonni waraana eerpoortii biraa lama sadii darajaa lama sadiitti lafa jala jira. Akkaataa bombii isaan amma tolchanii ittiin dhawan kana humna isiitii wajji tolee jira. Yoo isiin mitira jahatamitti balleessite mitira 150 gaffa geessan lafa keessa. Irra jabduun bombii isaanii akka dhaqqabnetti toonii meeqa yoo dhawanillee gadi hin geenye. Waan kana guutuu irra dalaganii jiran. Keessaa gaara gurguddaa jala. Gaarreen gurguddaan guutuun jalliman akka jirti. Wanni kun mataa isaan dhukkubse.
hanga konkolaataa waraanaa ga'utti, hanga makiinaa waraana fe'u ga'utti, hanga taankii ga'utti, rookeeta bira kutiinu wanni biraa guutuun lafa jalatti awwaalamtee ummanni Iraan akka waan amata 40 dabran kana duraahu lolaa qophii irra jiruutii jechuudha nu barsiisa. Kanaaf maal jenna? Nasriin tumsi ka ummata Iraan haa ta'u, cabinsi ka munaafiqootaa fi warra gartee sahaayinaa haa ta'u. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء ربي أكنجا يا ورنت أماني إرجما ربي هردف يهود نصارى جل هندمنا عدويتي صاحبا قدتنا سنة إسانين هردفنا قدتا كيستي uffata keessatti nyaata keessatti dhugaatii keessatti masalan nyaata keessatti yoo jenne namni wayita fudhatu guddisee fudhatee afaan kana kaayatu haga liqimsaan isaa nama dhibdee namni wayita gadi liqimsu ijji keessa babaatu takka akkuma san bitaan nyaachuu bitaan dhugu yoo rakkinni itti fide malee sunaa yahudatitti fakkaatun uffata keessatti dubartiin huccuu gabaabaa uffatu ka qaama isii satrii mul'isu uffatu mataa irratti waan qoma isii mul'isu uffatu ka achirraani wanni hundi wanni silaa sattaratuu qabdumatti isirraa mul'atu akkuma sani rifeensa keessatti rifeensa dhawatu artifishaala fidanii ufitti dhawu akkuma san sunnaa yahudaa arriyyoo namatti baate areedarraa buqqisuu dhiirri matarraa buqqisuu dubartiileen akkuma san matarraa buqqisuun sunnaa yahudatii mukhaalafaa sharcii rabbiiti jechuudha akkuma san ammallee mataa jala haadu gubbaa kanatti hambisu yookaan akka dubartii shurrubbaa dhawatu yookaan raastaa godhatu Rastafarian ka jedhani ka amma sunni bari gabbartii wayitu keessa jira ummata Afrikiyaa yookaan ummata adii kana yoo gaafatan Haile Sillaasee Eid God jetti. Haile Sillaaseen rabbi li'annahu gaafini Jamaayikaa deeme roobni bara dheeraa caameetu roobe achirraa itti amanan jechuudha rabbi jedhanii warri raastaa dheeressee deemu kuni waanumaayyuu hin beeku sanumaafuu amantii wayiitii warri mataa dabballee godhee gadi dheeressee faaruu sirba kanaan shubbisu waggaa waggaan wayita kabajamuu jira jechuudha. Kanaaf ilmaan muslima mataa jala haadanii gartee immoo gubbarratti dhiisu takki cinaa haadanii cinaa dhiisu mataa dhawatu taatuu godhatu taatuu jechuun beektan na fakkaate niqisaata yookaan gartee qaamarratti yookaan ammoo ilkaan irgarratti kuni marti waan haraamati jechuudha hunda keenya rabbi irraa nu haa tiisu sunnaa rasuulaa warra jabeeffatu rabbi nu haa taasisu kuni hundi waan guyyaa qiyaamaa gaggaafin nama dhadhaabee nama rakkisuu kulli muslima rabbi najaa irraa haa baasu. Baleeyyan kiyya duniyaa tana keessa haga jirru waa baratu علمي تون علمي لما علمي شرعية علمي حكومية تماتاتي هاتاتو وخاصة كيستي علمي شرعي ربي براتو القمر ربي أكجران نمني قرآنهم بين أكمنا أوناتي جران كميشان كمني نمني من إجاري من بريدة فيلا كغرتي إسا كيسا واني إرتاءن واني إرتنياتا واني إررفن kichina bakkeen itti waa bilcheeffatan hin jirre mi'a gambareeda mana miliyoona itti gadi naqee ijaaree walaakinnahu burcuqqoon takkattiin keessa hin jirtu maaltu qara'uu nu dhoggeree maa qara'uu dhabnaa maa qaroomuu dhabnaa jiruun addunyaatun hin deemtii ammaa diigamtii ammaa asii dhabamnaa gaafa san seenaa zalaalami keessaan baane seenuu ina jechuudha ijoolleen dhiiraa ka shamaraa baradha amma onlaayiniin tolee jira namni manuma ofii taa'ee teknooloojiin guddatee jira barachuu danda'a qur'aana dhiisii hadiisattu taree barachuu danda'a jechuudha akkuma san ilmi xukumiyya onlaayinii ilmii tana barachuu danda'a warra iskuula karatti dhiisee yuunivarsiitii barachuu danda'a dippiloomaa digirii argachuu danda'a onlaayiniidhaan
namni akkamitti kun lamaan isa dabraa jechuudha. Akkuma sanii namni uf tajaajiluuf ammallee ogummaa harkaa waa baratu. Ogummaa harkaa waan dalaganii sababa of godhan kadhaa irra namni taa'ee kadhachuu, namni taa'ee nama kajeeluu, namuma waa qabu faarsuu kana sharciin keenya irraa dhoogge namatti hajamu. Kanaafuu akka namni ufuma danda'u durummaa jechuun durummaa qalbiiti jedhan. Rabbi faarsu achiin gara kaan bahee waa dalagatu waan rabbi isaa kenne guddifatu xiqqeessuu dhabu zulmii dhiisu. Akhaasatan warra ijoollee biyya ambaa baasee achitti gatu dalagaa isin uumne jedheeni lafa gurgursiisee irruma deddeebina waan kana mana gurgursiisee eeganaa badhetti baaseetiniin jalaa sagalee dhoyfatu kana asitti illee nongoyta argaa jirtan warra akka nama godhaa ture waan rabbi isa godhaa jiru ammallee arguudhaaf deemtan jiruun addunyaa tuni jiru guruurati jedhan waan daguu isii keessatti zaahiruhu mahbuubun wa baaxinuhu gubbaan isii gartee immoo nama jaalachiisa yoo ati achi ilaaltu akka malee si gammachiisa. Wa baaxinuhu makruuhun jedhe keessi isii nama jibbisiisa. Maali jennaan biraa duuta aguma feete walitti qabdee si faarsanii akkana siin jedhanii abbaa qabeenyaa siin jedhanii walakinahu ati takkaa toltuu keessatti hin dalayne gaafa rabbii wal geettan warri akkanatti tafriixanii fasaaduma dalaydan kama haqa namaa teettanii nyaattan kama duniyaa kadhaa dalagaa godhattan geemii jettanii maalii jettanii abaaboo darbi jettanii leenca darbi jettanii kanumarraa kasbii gootanii kasbii haraamaa nyaattan gaafa rabbii keessanii wal geettan salphattanii. Assalaamu alaikum.